Jirtu? Jirtu? Nuhoon hin duune. Nuhoon hin duune. Oromoo meeqaa jira? Oromoo meeqaa jira? Nuhoon hin duune, ani du'e hin jedhu. Ni jira. Ni jira. Oromoo. Nuhoon ni jiraami? Takkummaami? Uummata Oromoo takkummaami? Ani nin gammadaami isiniin? Na gammachiisanii biru? Takkummaa. Takkummaa Oromoo. Takkummaa. Waan biraa waan inni isiniin jedhu hin qabu. Baay'ee galatoomaa. Galatoomaa hundi keessan, xiqqaa guddaa, manguddoo, sheekh, warra amantii hunda galatoomaa na isiniin jedha. Sabrii imaana isinii haa kennu gaa. Anaafis du'aa naa godha. Du'aa naa godha. Amata 8 hidhaa keessa ture. Hidhaa rabbii, hidhaa namaati miti. Haa taatu, sabrii godha. Anaafis sabrii naa kadhadha. Isin harkinaa nuti hin jabaadhe ani. Harkaa keessaniin hin arra jabaadhe ani malkaan nuhoon dhabe. Uummatni Oromootis nuhoo dhabdanii jirtanii. Ni jirtan moo hin jirtan? الحمد لله رب العالمين، لك حمد ولك الشكر يا رب. سكنه في الجنة يا أرحم الراحمين يا رب، بملائكتك الخير استقبله يا أرحم الراحمين. نوح، نوح إنسان طيب. نوح، نوح hedduu isinii ta'een beektanii arragaa obsaatini. Anis isin malee maaliin qaba? Ijoolleen tiyya eenyu qabdi? Oromoo. Oromoo. Kanaafuu abshiraan isin jedha, obsaa. Ani isin arginaan wallaahi obse, obse, dhaabbachuu hin danda'in ture. Arra isin arginaan gammadee. Alhamdulillahi rabbil aalamiin jedha. Galata rabbiidhaaf galcha. Arra akkanatti silaa gaafa san ta'e akkam amma arra ani baay'ee gammadeetiin hin jira. Isallee dhabu mootummaanis haa galatoomuun jedha. Qindeessee akkanatti awwaalcha isaa naa bareechee asiin naan gayu isa baay'ee galatoomfadha. Salaamu alaikum. Uummata Oromoo hunda nageetti, nageetti isin jedhaanii nu hodhaani. Ani immoo isiniin qaba. Ijoolleen tiyya eenyu qabdi? Isin qabdi. Adaraa, adaraa, takkummaa san hin irraanfatina. Jabaadha.